Kiyya osoo jimaa baasu, jimaa kana akaaffadhee gurguradhee, midhaan shamatadhee, ijoollee kiyya guddifachuu dhiise, waan lubbuu ilmaan kiyyaan barsiifachuu dhiise, gabaree sitti galee qamadii akka sii qotu barbaadde moo akka xaafii sii qotu barbaadde moo akka re'ee Su'uudii deemee re'ee eegifee gaala eeguu barbaadde? ምንድን ነው? هذا نعمة. فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله jedhe Rabbiin. Oorruu tiyya qotadhee akka fedhetti irra fantasharee, waan isiin ol biqilchitu gadhaabadhee, gisee isiin naa geette gurguradhee, waan ittiin nyaadhu ufiif ilmaan kiyyaan bitadha. Saasseet ነው አለቀ። Ati yoo sii ta'e biti, qamai sii ta'uu baatu dhiisi. Maal isin garbuu qottaniitti uummanni farshoo naqaan jiru, sakkareetti kukkufaan jiru, karatti of keessa alba'aa jiru waan bakka gabaabumatti amma allafti kiyya osoo Namoota jajjaboo hedduun dhaggeeffanne bakka tokko teenyee haasawa san. Haasofni suni haasawaa sheekonni gaaf garii minbaraaf mihraaba irraa dabarsan nuu caala. Maaliif jennaan, nama inni qofti nama isa qofa dhagahu jira, aslii qofa. Miseensa aslii qofa, miseensa aslii sani ibsaan haasa'ee biraan ga'uu hin danda'u. Miseensa aslii sani. Miseensa asliin islaamummaa gadhiise, islaamummaa quban qabu, islaamummaa biraan dhaabbatu jedhee islaamummaa irraa sabbare san qalbitti nu waraabe. Haasofni sun haasawa seenaati. Nu ulfaadhu, galatoomii. Waan nuti gochuu hin dandeenye, daa'iin sheekotiin hedduun gochuu hin dandeenye nu goote, ulfaadhu. La la la, haasawaa ammas deebisaa gahaa.